ጉራ ብቻ በተግባር የለም፣ ዜሮ ነው። ተው እንጂ። ይሄ ደግሞ እንግዲህ አንድ ሰው ስድብ የማንም አይበጅም። ስድብ ታዋችሁ ብትሰማሙ ጥሩ ነው። ብትሰማሙ ጥሩ ነው። እውነት ጉራ ብቻ ሳይሆን በተግባር ነው ብሩክ የሚያሳበው ሁልጊዜም። ይሄ ሁሉም ሰው ያውቃል። እውነቴ ነው የምላቸው፣ የምሬ ነው። በተግባር ነው የሀይሜ ቦታ ማለት ለሀይሜ እንዴት ይሆን ምን ያረጋል? ምን በፊቱም ታውቃላችሁ። እንክብካቤ ለሀይሜ እንክብካቤ እናንተም ታውቃላችሁ፣ አንተም ታውቃለህ። ያይፋ ግን ስድብ ቡራ ዝም ብሎ ነው ያዳመጠክ። አንተ ግን ደግሞ የገለፈንክ ነው። ተው ተው፣ እንደዚህ አይደለም። ያልፋል ሁሉም ነገር። እውነት ጠባሳ አታስቀምጡ ማላችሁ። እነሱ ነገ ይጣረቃሉ፣ ሀይሜና ቡራ ማለት ነው። ግን ማል ገብታችሁ የማይሆን ነገር ቤተሰብም በቤተሰብም በእናንተ በኩል ጥሩ አይደለም። እውነቴ ነው የምላችሁ፣ ፍቅረኞች ማል አትግቡ። ማይ ጠቀም ነገር አትነጋገሩ። ጠባሳ ሆኖ ነው የሚቀራ። ስለዚህ ታወቹና ወደ አሰማሚ ከፈለክ አስታረቅ። እሱም ችግሩን ይቴን አትከባከብም፣ ይቴ በሽታ ብቻ ሆነች ምናምን ያልክ ነው ይፋ። መጀመሪያ ከቤት ካልወጣ አለወጣችም ሄደክ አይደለም። መጀመሪያ ቡሩኬን ጠርተክ ቤት ሆናችሁ ለምንድን ነው እንደዚህ ያደርክ? ለምንድን ነው ይቴ የምትጎዳ አልክ። ጥሩ ነው ግን አንተ ሄደክ አንጠለጠላ አስወጣት። አሁን ዛሬ ደግሞ አላገናኝም፣ ከዚህ በኋላ እሷን አታገኝም ምናምን። እሱ ካልፈቀደች ሀይሜ ካልፈቀደች አንተ አትችልም። ግን ሀይሜ ከፈቀደች ምን ያደርጋል ቡራ? እውነቱ ነው ይፋ። ሀይሜ አልፈለገችም ከሆነ ቡራን በቃ መተው ነው። ከፈለገች ደግሞ እነሱ ማልገብተ እንደዚህ መናገር አችልም፣ አይሆንም። ከቻልክ እነሱን አስማምቶ እነሱን ማስታረቅ ነው። ችግራቸው ምንድን ነው ብለህ ማልቆሜ ነው እንጂ እንደዚህ ሞ ኧረ ተው ተው ተው። ግን ቡራ ምንም አላለም፣ ምንም አላለም። ዛሬ እውነቴ ነው የምላችሁ አገናኝ ብቻ ነው የምንለምነው። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሸማር ከፉኔ ከም ጅርተን መተቃሌ መተቃሽቲ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? መቴናል እንግዲህ እንደለመደ ቡራና ኢፋ ዛሬ ደግሞ ገንፈል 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 እያሉ ነው። ግን ቡራ ዛሬ ተረጋግቷል። እውነት ነው የምላችሁ ገንፈል ምንም የለም። ቡራ ነው ትንሽ ኢፋ ነው ገንፈል ገንፈል የሚለው እንጂ ከናፊዩ ኢፋ አከስምቲ ዱብኝ ተሳስተ dogonkortee jirta baay'ee tokkotti. Maaliifii yoo haymeen hin barbaanne dhuguma akkumatti jettedha. Gin yoo haymeen barbaaddee jiraatte jara lamaan jidduu galtee atiin argitu giddii walumaa galatti as gaddaduu hin dandeessu. Walumaa galatti. Gaashiyeenu faqadanii kennaniif si mitiiti dhugaa dubbachuuf. Gaashiyeenu gizee kana caalu rakkinni kana caalu jechuudha. Buttaa jaraa gizee jiran jidduu jaraa dhaabataniiti akka jarri walitti dhufan akka addaan ba'anii barbaadanii jechuudha. Viidiyoo kunoo duubatti deebii ilaali viidiyoo isaanii. Jara lamaan jidduu burukee ton ta'in haymee ton ta'in jara lamaan jidduu dhaabataniiti akka isaan wal jaallatan akka isaan bakka tokko ta'an akka isaan addaan baane xaarii guddaa gochaa turan gaashiyee mataa isaanii. Maaliif burukee jaallatuuti. Burukeetiin nan jaalladha jedhanii kakatan. Wallaahin ilmoo koo olittiin ilaala burukeetiin jedhan akka ilmoo kootti jedhan. Kanaafuu ifaa har'a aaltee ganfal ganfal jettee immoo waan hin taane hin dubbatiin. Ukkuba lamaan jidduu hin kaayina. Ukkuba jechi waan hin taane waan badaa waan afaan namaarraan eegamne dhiira taate innis dhiiraatis dhiira yoo ta'e jettee dhiira ayiti surree hidhatee deemamti akkuma kee. Kanaafuu namni yoo waan nama arrabsu hin bareeda namaan hin jedhu garuu yoo nama arrabsu maal jedhee nama arrabsare. Kanaafiyyuu taragaagga'a. Waan hin taane walitti daddarbachuu bu'aa tokko hin qabu. Jara lamaan jidduu galtee immoo yoo haymeen barbaaddee jiraatte giddiitiin ati haymeetiin burkeerraa adda baasuu hin dandeessu. Kanaafuu otoo obsitanii otoo hamaa walitti hin baasiin otoo waan hin taane walitti hin daddarbatiin otoo nagaan xumurattanii. Yoo immoo addaan ba'uutes, yoo walitti deebutes bareedaadha dhugaa Rabbii. Garuu immoo Burkee fi Hayimeen nama addaan ba'u miti yoomiyyuu. Kanaaf waan hin taane, waan hamaa, waan booru sammuu namaa keessaa hin banne, jecha hin taaneen haamilee wal cabsuu dhiistanii nagaatiin otoo fixattanii bareedaadha. Nagaa haasoftan bareedaadha. Waan hin taane hin haasayin ifaa afaan kee keessaa waan hin taane hin daddarbatin yeroo hunda. Namni keessa ofii hin beeku. Arraba ofii malee. Afaan ofii ilaala malee. Kanaa kan keessa kee situ beeka. Garuu namni ilaalu arraba keetii jechuudha. Har'a garuu Burukeen obsuma godhatee dhaggeeffataa jechuudha. Ani amma lola hin barbaadu. Ishee na agarsiisi, ishee bira na geessii jennaan hin agarsiisu, hin geessu jedhee jira. Eshii boru anaaf ishee walitti nu fidii jennaan yoon fiduu dhiise maal gadi fiddaa gurraa bichaa jedhee jira. Gurraa bichaa otoo hin ta'in qabatamaatiin hin hojjetaa jira jedhee Burukeenii jechuudha. Gurraadha waan tokko hin jiru qabatamaanii jennaan obboleettii kee akka nama ani miidhee fakkeessiteeti ati giddiitiin mana keessaa fuutee baate. Kanaafuu ani walii galman qabdanii jedhe. Waliin galma immoo obboleettii kee gorsi, obboleettii keetii ani maaliin godheeree jedhee jira Burukeenis jechuudha. Kanaafiyyuu akka kanaanis sin agarsiisu jedhee dideera. Waan fiduu dhiises waan gadi fiddu mee nan argaa jedhee jira. Kanaaf Buraa tigistii godhadhu. Buraa amma dandeesse afaan kee keessaa waan tokko hin baasiin. Maaliif isa inni dhiise hin gaabbuu, isa dubbatetu gaabba kan jedhamu mammaaksa Oromoo jira mitiire. Kanaaf waan hin darbine tokko waan darbuuf waan hin darbine tokko darbachuun badaadha. Jara walitti dhufee maatii wal barsiisee waan hundaa fixe miti. Jarri lamaan akkanumatti utuma ta'eyyuu, akkanumatti otoo ta'eyyuu waan hin taane jidduu walii kaa'uun badaadha. Dhugaa Rabbii namni immoo jechitti arrabittii sana yaadata yoomiyyuu. Saayitiima nama arguu sanaan na hin irraanfatu namni. Dhugaa Rabbii jecha badaa yoo namaan jettani saayitiima sin argu sanaan namichi tuqame sun hin irraanfatu jechuudha. Dhugaa Rabbii. Kanaafuu gizee waa dubbatamu of eeggannootiin otoo haasaan bareedaadha. Egaa didee jira. Didee jennaan ishi boru na agarsiisi jedhee bira kutee deeme ragaa akkuma walitti dudubbatanii Buraan hin dhiise, garuu gara ifaatiin hin hafne, waan hundaa haasayeera. Abbaa argee yoo fidee abbaa argee manatti nam'ee obboleettii koo xiqqeessaa, abbaa argeetu manatti galee obboleessi koo arrabsaa. Kanaafuu obboleettii koo akkan barbaade gochuun mirgan qaba. Walakkaan keessan gammaddanii jirtu, walakkaan keessan immoo gadditanii jirtu. Jettanii dhiistanii barbaaddan jettanii ani haajaa isinitti hin qabu jedheera jala mummuratti jechuudha. Walumaa galatti haajaa isinitti hin qabu jedhee jira. Haasoftanii dhiistanii jedhee jira. Walakkaan warri deeggartoota Haayimee baay'ee tokko gammachuu irra jiru. Gammachuu akkamii? Garuu Haayimee isaantu fuudhatee ani hin beeku dubartoota fa'a. Dubartoonni kun Haayimeetiin hin fuutu moo isin yoon biraa dhiise? Fakkeenyaaf dhugaa Rabbiiti. Maaltu akkas isin gammachiise addaan bahutti? Maaliif sheexaana taatanii gammaddu? Ko nama addaan baheetti hin gammadiina. Addaan nama baasuufis illee halkanii guyyaa irra dhabiina. Dhugaa Rabbiiti. እውነቴ ነው የምላችሁ። ሰው ተጣጥቶ ሲርቅ አትደስቱ፣ አትደስቱ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ሀይሜን ታገባላችሁ ወይስ ምንድን ነው? ምንድን ነው ምኞታችሁ? እውነቴ ነው የምላችሁ። አንዳንድ ጊዜ ቡራ ከተው ሀይሜን ታገባላችሁ ወይ ሴቶች ነው ሁልጊዜ በቃ እሱ እኔ እንጃ ስድባችሁ ራሱ ያስጠላል። ምን ይደረጋል እንግዲህ ሶበር ነው ሁሉም ነገር። Kanaafiyyuu yoo Buraan Haymee dhiisee sintu fuudha miti darbitee macarraashee barbaaddatti. Kanaaf keerii maal ta'a yoo keerii hojjettanii maalii hin dadhab isin hin dadhabsiisu bara wanti keeriin kun isinii dabalama malee, miindaan kafsinii jedha malee wanti isin itti hir'atu jiru. Yoo daladdanis immoo mataa keessaniif daladdu malee mataa namaaf hin daladdanii. Halkaniif guyyaa achumaan chachootanii bara halkaniif guyyaa achumaan chachootan istaayilii qayyaraallee jennaan diddan. Ani gizee hunda istaayilii qayyaradhaa jedhaani garuu diddani. Maal godhare? Otoo istaayilii jijjiirtan sirraa bareeda bare. Moqu moqu jedha ani taa tokko yoo ta'u ganama gargaris immoo nama salachaa, nama salachaa, dhugaa Rabbi nama jibbisiisa. Kanaafi citanis addaan hin citani hin dassatiina. Yeroo fudhata isaanitti, yeroo fudhates addaan baasaniis addaan baanis addaan hin ba'an isaan. Kanaafiyyuu baay'ee tokkotti gammachuun godhatina isiniin jenna. Amma dandeessan keerii dalagadha, keeriin matuma keessanii fi akka kanaan egaa girgirriitiin Buraa fi Ifaan immoo addaan ba'anii jiru. Nagaa isiniif haa bu'u jenna egaa jidduu keessanitti. Rabbiin nagaa isinii haa buusu dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko ulfaata wanti hundinuu. Maal jennare nageenya isiniif haa dhufu. Akka ifaan galaffanu kanaan burukeen galaffannaan dubbiin hancaalutti adeema tateef tokko obsa barbaachisa. Fiqaadanyaa yoo ta'e na dhiisaa ishee gaafachuufidha. Isheetu barbaade mana keessaa bahee yoo ta'e fe'ii isheetiin hoo ani nan dhiisaa jedhee jira. Egaa walitti fiduu fiqaadenyaa miti. Booru wal agarsiisa ta'e agarsiisu ta'e isa rabbi beekaa egaa kan booru walumaan ilaalla. Kan har'aa immoo kana fakkaata isiniin jenna uummata qaalii uummata qashtii viidiyoon koo har'aa waan kana fakkaatti waan na dhaggeeffattanii fi galatoomaa turtii gaarii isinii haa ta'u isiniin jedha. Akkas inshaallah kana fakkaatti egaa viidiyoon koo har'aa. Nagaan turaa amma walitti deebinutti turtii gaarii isinii haa ta'u uummata.